لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا وربيو دما أبا بورا وربيو Maka Abbaa, maka Ilmaa, maka Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Hundumaan duratti Waaqayyo Gooftaa gooftotaa, Waaqayyo Mootii moototaa, biyya keenyaaf nageenya kenne, yeroo kana immoo sagalee isaa jireenyaa akka barannuu fi miidiyaa Hafuurawaa Oseenni kanaan sagalee isaa akka barannuuf yeroo kana isa nu iyyame Waaqa gurguddoota abbootii keenyaa, Waaqa gurguddoota haadholii keenyaa maqaan isaa bara baraan kan ulfaatee kan galatame haa ta'u. Akka dhalootaarraa ilma galateeffannee haadha galateeffachuu kan hin dhiisne haadha Waaqayyoo durboo Maaramii waa'ee araarsummaa isheef waa'ee haadhummaa isheef maqaan ishee bara baraan kan ulfaate kan galatame haa ta'u. Akkasumas ergamoota Waaqayyoo tolootaaf qulqulloota Waaqayyoo ulfina Waaqayyoo isaan kabajeen kabaja Waaqayyoo isaan kabajeen kan ulfaatan kan galatoman nuuf ta'anii hundumaan dursa maatiin Waaqayyoo miidiyaa kanaan sagalee Waaqayyoo dhagaa jirtan ifa fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos baga geessan. Ayyaanni kun ayyaana eebbaa ayyaana jaalalaa nuuf ta'u jecha yoo iyyama Waaqayyoo ta'e yeroo gabaabaa qabnu kana keessatti sagalee Waaqayyoo matarree gabaabaa kanaan waa'ee fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos walii wajjiniin barachuuf yaallaa. Iccitii isaa nama barsiisuu inni beeku Kiristoos Iyesuus gidduu keenyatti argamee sagalee isaa jireenyaa nu barsiisuun eeyyama jaalala isaa nuuf ta'u. Xiyya jalaa akka miliqaniif ati warra si sodaataniif mallattoo kenniteef. Sagalee kana kan argannu faarsaa abbaa keenyaa qulqullaa'icha Daawit faarsaa 59 yookaan 60 lakkoofsa 4 gubbaa irratti kan barreeffame matarree kanaan yeroo kana walii wajjiniin barnoota gabaabaa walii wajjin ilaaluu yaalla. Waaqayyo nu barsiisu. Innis akkas jedha. Xiyya jalaa akka miliqaniif warra si sodaataniif mallattoo kenniteef. Kaayyoon barumsa kanaa Waaqayyoon warri sodaatan, gargaarsa Waaqayyoo warri abdatan, humna Waaqayyoo warri abdii godhatanii warri ba'an warri galan xiyya daabiloosiin isaanitti darbatamu jalaa akka oolaniif Waaqayyo mallattoo isaaniif akka kennu barumsa kana keessatti gabaabsinee ilaaluuf yaalla. Egaa guyyaa kaleessaa guyyaa damaraarraa kaanee guyyaa fannoo kana dabalataan miidiyaawwan adda addaadhaan manneen kiristaanaa keenyaan waa'ee fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos waa'ee humna fannoo Iyesuus Kiristoos fannoon dhala namaa ilmaan kiristaanaaf maal akka fayyadu bu'aa maal akka buusu karaa adda addaatti ilaalaa jirra. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu raajiin raajame akka raawwatuuf fakkeenyi fakkeeffame galma akka ga'uuf qaamota sadan Waaqayyoo keessaa qaamni tokko sagaleen Waaqa Abbaa Waaqayyo Ilmi eeyyama Waaqayyo Abbaan jiraataa kan ta'e eeyyama Hafuura Qulqulluutiin eeyyama ofii isaatiitiin samii irraa gad bu'ee qulqulleettii qulqullootaa toltuu tolootaa kan taate haadha Waaqayyo haadha isaa qulqulleettii durboo Maaramii irraa foon ishee irraa foon lafee ishee irraa lafee fudhachuudhaan suuta akka namaatti guddate waggaa 30 yeroo guutu Yordaanos keessatti harka barataa isaa harka Yohaannisitti erga cuubameetiin booda oolee osoon bulinis gara gadaama Qorontos deemuudhaan guyyaa 40 halkan 40 erga soome erga kadhateetiin booda daabiloosiin injifatee nutis ijoolloti isaa humna ittiin daabiloosiin injifachuu dandeenyu humna ittiin daabiloosiin mo'uu dandeenyu erga nuuf kennee booda ajaa'iba harka isaatiitiin hojii gurguddaa hojjetaa barnoota sagalee isaatiin barsiisaa addunyaa kana hundumaarra erga naanna'ee deddeebee barsiisaa tureen booda addunyaan hundumtu akka fayyuu fi addunyaa hundumaaf beenyaa akka ta'uu fi guyyaa gaafa jimaataa qaraanii irratti fannifame. Guyyaa gaafa jimaataa fayyuu ilmaan namaatiif qooda balleessaa isaa dhalli namaa kan adabamuun irra ture. Addaamiif sanyiin isaa qooda balleessaa isaanii murtii du'aa fudhachuun kan irra ture. Dhala namaa fayyisuu inni jaallate raajoonni raajaa kan turan fakkeenya adda addaa fakkeessaa kan turan fannoo irratti fannifamee dhalli namaa hundumaa akka fayyuu fi
ofiisaa dabarsee aarsaa godhee dhiyeesse. Namoonni Waaqayyoon namarraa adda baasuuf fannoo qopheessanii Waaqayyoo garuu addunyaan hundumtuu akka fayyuuf addunyaan kun hundumtuu du'a jala akka ooluuf namoonni hunduu gara isaatti akka deebi'aniif akkasumas namoota hundumaa walitti qabuuf guyyaa kana gara fannootti qaraanii irratti ol ba'e. Akkas jedha qulqullaa'aa Yohaannis abbaa wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 32 gubbaa irratti ani yemmuun lafarraa ol kaafamu nama hundumaa ofitti nan harkisa akkuma jedhe. Kanaanis maal gochuu isaa agarsiisa? Du'a akkamii du'uuf akka jedhe mul'isuu isaati jedhe akka inni dubbate. Fannoorraa gaafa lafarraa ol fudhatame gaafa gara fannootti ol ba'e nama hundumtuu akka fayyuufi nama hundumaa du'arraa nan hambisa. Nama hundumtuu gara kootti hin dhufu. Nama hundumtuu gara kootti harkisuuf kana godha akka jedhe. Kanaanis maal gochuuf akka jedhe du'a akkamii du'uuf akka jedhe tuquuf jedhe qulqullaa'aa Yohaannis akka dubbate nama hundumaa fayyisuuf yeroo namoonni namaaf Waaqayyoon adda baasuuf kana godhan inni garuu nama hundumaa fayyisuudhaaf namoonni gara isaatti akka deebi'an gochuudhaaf akkasumas namoota hundumaa gara isaatti harkisuudhaaf akka godhe kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira. Samiirraa gadi siqee lafarraa immoo ol kaafamuudhaan fayyuu addunyaa maraatiif aarsaa ta'e fayyuu addunyaa maraatiif dhiyaate. Ayhuudonni garuu Kiristoosii namarraa adda baasuuf fannoo qopheessan. Ajaa'iba harka isaatiin dhukkubsatoota foonii fayyisaa waan tureef. Barumsa sagalee isaatiin dhukkubsatoota lubbuu fayyisaa waan tureef. Waaqa kana godheef garuu du'a qopheessanii. Namicha kana yoo fannisne malee muka fannootti geessine yoo ajjeesne malee hin boqonnu jedhanii. Ilaalaa saba Waaqayyoo dhala namaaf kan dhiyaate. Dhala namaa hundumtuu badiisaaf kan adabamuu irra tureef isa dhiyaateef garuu Ayhuudonni waan gaariif kan hin jaallanne waan gaariif kan hin gammanne Yesuus Kiristoos Waaqa waaqotaatiif fannoo qopheessanii akka inni fannifamu murteessanii addunyaan iddoo kanatti shawwadame biyyi lafaa iddoo kanatti dogoggore dhugaa fannisee dhugaa hidhee soba gadhiisu addunyaatti shaakale Yesuus Kiristoosiin fannisee isa cubbamaa immoo baasu iddoo kanatti shaakale akkas godhan fannisnu malee haaraan galfannu jedhan namarraa yookaan uummatarraa adda baasuufis muka fannoo qopheessanii fannoodhaan isa ajjeesanii inni garuu muka fannoo irratti gaafa fannifamu hundumaa garuu ofii isaatti fiduudhaaf biyya lafaa hundumtuu akka fayyuuf daabiloos irrattis murtii du'aa kennuuf yeroo herregu yeroo yaadu akkaataa kanattiin du'a kabajamaa kana murteesse. Hubadhaa saba Waaqayyoo samiirraa gadi siqee lafarraa immoo ol kaafamee giddu galeessa samii lafaa kana irratti fannifamuu isaatiin samiirra warra jiraatan qulqulloota samiirra warra jiraatan ergamoota jiraattota warra samii nuun immoo lafarra kan jiraannu cubbamtoota warra lafaa kana dhiiga isaa fannoo irratti dhangalaaseen tokko nu taasise. Akka jedha qulqulluu abbaan keenya qulqulluu Phaawulos gara warra Qolosaayiisitti gaafa barreessu boqonnaa 1 lakkoofsa 19 gubbaatti Waaqayyo guutummaa waaqummaa isaatiin isa keessa jiraachuutti gammadeera. Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarsee dhiiga Kiristoos isa fannoo irratti dhangala'eenis lafa irrattis waaqa irrattis nagaa buuseera jedha. Lafa irrattis samii irrattis nagaa buuse dhiiga isaa dhangala'een jiraattota warra samii jiraattota warra lafaa hunduma isaaniif nagaa kenne nagaa bara bara nagaa waarawaa nagaa hin saamamne nagaa kana buuseera akka inni jedhe karaa ofii isaa ofitti nu araarse wayita jennus dhangala'ina dhiiga isaatiin ofii isaatii wajjin walitti nu araarse inni waaqa waan ta'eef ofii isaatti nu araarse gara ofii isaatiitti nu dabale ofii isaatii waaqummaa isaatiin ofii isaatii wajjin nuyiif isa gidduutti araara buuse jechuu keenyadha. Kan biraa fannoo irratti fannifamuu isaatiinis uummataaf Ayhuudota gidduutti garaagarummaa ture illee tokko godhe. Harka isaa mismaaraan gara bitaaf gara mirgaatti gaafa fannisu gaafa diriirsu lola fannoo isaatiin ajjeesuudhaaf lola fannoo isaatiin barbadeessuudhaaf diinummaa fannoo isaatiin barbadeessuudhaaf fannoo kan jedhame mallattoo fannoo isaatii isa kana Addaamii fi Hewaan ijoollota isaatiif hundumaaf kabaja kan ta'e mallattoo fayyinaa bilisummaa keenya mallattoo bilisummaa keenya daabiloosiif raayyaawwan isaa kan itti qaanaan nuti kan itti ulfina arganne kan itti kabajamne armaan injifannoo keenya alaabaa bilisummaa keenya mallattoo fannoo isaa isa baattannee deemnu isa yeroo hundumaa ba'uuf galuu keenya waan hundumaa yeroo raawwannu kan itti fayyadamnu isa kanadha. Fannoo kan biraa kan jedhamu dhiphina fannoo isaatiiti.
dhala namaaf jecha dhiphina inni arge, gidiraan inni arge, du'a inni du'e hundumtuu fannoo jedhama. Barsiisa mana kiristaanaa keenyaan akkuma beeknu kitaaba qulqulluu irratti akka barreeffamee jiru qulqullaa baan keenya Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoonitti barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 14 gubbaatti Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa isa gidduu ture diige warra Yihuudotas kan hin taaneef lamaanuu tokko godheera akka jedhe. Fannoo irratti du'uudhaanis gosa lamaanuu dhagna tokkotti Waaqayyotti araarsuu isaatiinis ofii isaatiin diinummaa balleesse akka jedhe. Lola ture, diinummaa ture balleesse. Diinummaa ture dhala namaa gidduu ture balleesse. Jiraattota samii qofaatti warri lafaa qofaatti kan ture garaagarummaa ture kan lola kana hin balleesse jedhe. Galanni ulfinni kabaja maqaa isaatiif haa ta'u. Diina kan jedhame daabiloosiif raayyaawwan isaa fannoo irratti du'uu isaatiin fannoo isaatiin injifatee gimbii lolaa dhala namaa gidduu jiru diige. Eeyyee dhugaadhumatti har'as gimbii sabaaf saba gidduu irratti gimbii lolaa ijaarame nuuf diigu ka'a. Gimbii addunyaa kanatti gimbii jimbiisaa ijaarame nuuf diigu ka'a. Gimbii addunyaa kanarratti jibbiinsaan obboleessaaf obboleessa gidduutti, maatiif maatii gidduutti, ollaaf ollaa gidduutti, biyyaaf biyya gidduutti ijaaramu Waaqayyo nu diiguun eeyyama jaalala isaa nuuf haa ta'u ka'a. Fannoo irratti fannifamuu isaatiin daabiloosiin injifate. Fannoo irratti fannifamuu isaatiin aangoo du'aa barbadeesse. Dukkana keessaa ifatti nu baase. Warra dukkana keessa turre gara ifaatti akka ba'an bilisummaa guddaa akka itti arganu du'a jireenyatti nu dabarse. Xalayaa du'aa nurra jiru burkuteesse. Xalayaa du'aa nurratti murtaa'ee jiru nurraa barbadeesse. Duraan Addaam garbicha daabiloos, Hewaan tajaajiltuu daabiloos jedhamee xalayaa nurratti barreeffamee jiru kana hundumaayyuu nurraa barbadeesse. Akka jedhamee barreeffamee jira kitaaba qulqulluu irratti ergaa abbaan keenya qulqullaa Phaawulos barreesse gara Qolosaayiisitti boqonnaa 2 lakkoofsa 14 gubbaatti wanta nurratti caafamee ture isa nutti hin tolin sana isa maal hin ta'in isa nutti hin tolin sana waan inni karaa seeraa nurraa barbaadu wajjin duguugee fannootti cinqaarsuu isaatiin iddoo isaatii balleesseera kan jedhe. Fannoo sana irrattis Kiristoos warra qilleensarraa gooftummaa qaban warra humna qaban harka duwwaa isaan hambisee bakkeetti mul'isuudhaan salphisee isaan agarsiise jedhe. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Waggoota 5,500 guutuu warra humna qabantu ture. Warra gooftummaa qabantu ture samii kanaaf lafa kanarratti warra aboo qabantu ture. Dhala namaa dhiphisuudhaaf. Dhala namaa kana du'atti bituudhaaf. Lubbuu foon irraa adda baasuudhaan foon awwaalcha keessatti lubbuu si'ol keessatti bitanii akkasumas du'a lubbuutiin si'olitti hidhamuun gara si'ol deemuun du'a fooniitiin immoo awwaalcha keessatti hidhamuun anaaf isinirra ture. Du'a du'aatu nurra ture. Du'a du'aatu dhala namaa kana hundumaarra ture. Kana keessaa nu baasuun eenyumaaf hin danda'amne ture. Kana keessaa bilisa nu baasnee gara jireenyaatti nu dabarsuun eenyumaaf hin danda'amne ture. Ilmi Waaqayyoo Abbaa, ilmi Durboo Maariyaam, Iyesuus Kiristoos tawaayidoodhaan kabajamee garuu gara kanaatti gara ulfinaatti akka nu dhufnu jaalala isaa ta'e. Qorichi keenya Iyesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannoo irratti fannifame hojii daabiloos kana diige. Daabiloosiif raayyaawwan isaa haxaa'ee barbadeesse. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Kana qofaa miti. Ofii isaatii salphatee nuyi nu kabachiise. Ofii isaatii qullaatee nuyi kennaa ulfinaa nutti uwwise. Ofii isaatii madaa'ee nuyi nu fayyise. Ofii isaatii waraaname waraansa nurra jiru waraansa waraanamne nutti buqqise. Gonfoo qoraattii mataa isaatti keewwatama. Dhiiga isaarra ofii isaarra dhangalaasa gonfoo jireenyaa nutti kaa'uun eeyyama isaa ta'e. Gonfoo ulfinaa nutti kaa'uu jaallate. Fannoo gooftaa keenyaa Iyesuus Kiristoos haala kanaanitu kabajamaa ta'e. Duraan fannoon kakuu moofaa keessatti kan warri hamaa godhan irratti fannifaman, hattoonni kan irratti fannifaman kan akka kanaa ture. Eega Iyesuus Kiristoos dhala namaa fayyisuuf jedhee adeemsa dheeraa booddee gara raajii raajatame raawwachuuf fakkeenya fakkeeffame raawwachuuf eega inni fannoo irratti dhiiga isaa dhangalaasee booda garuu fannoon muka jireenyaa ta'e kan kabajaa ta'e aarmaa bilisummaa keenya mallattoo fayyina keenyaa nu ta'e. Kanaafis manni kiristaanaa maal jetti? Masqal haaline, masqal ciniine, masqal beezaane jetti. Fannoon humna keenya, humni keenya fannoo isaati. Kan nu jajjabeessu fannoo isaati. Fannoon isaa furaa keenyadha. Fannoon isaa fayyisaa lubbuu keenyaati. Warri Yihuudotaa isa ganu. Nuti garuu itti amanna. Warri itti amannu maal ta'an? Fannichaan ni fayyina. Ammas maal ta'aneerra? Fayyineerras jettee barsiisti manni kiristaanaa keenyaa saba Waaqayyoo. Fannoodhaan humnatu argama kaa. Fannoodhaan humnatu argama.
warri jaaman ittiin akka argan, warri goophoon kan ittiin qajeelan, warri naafi kan ittiin adeeman, dhukkubsatoonni yeroo fayyan, du'oonni yeroo ittiin kaafaman, warri du'oonni yeroo irra kaawame fannoodhaan yeroo fayyan, Ayhuudonni duraan Yesuus Kiristoos barumsa isaatiif jecha kan jibban, fannoon isaa ajaa'iba kana gaafa hojjetamu immoo deebi'anii fannoo Yesuus Kiristoosiif diinummaa godhatanii ilaalaa. Fannoo Yesuus Kiristoosiif diinummaa horatanii, diinummaa qabaatanii, fannoo Yesuus Kiristoosiif diina ta'anii, diinummaa yookaan jibbiinsa fannoo irraa kan ka'e fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos awwaaluuf murteessan. Labsii baasuudhaanis maal godhan? Bakka fannoon Yesuus Kiristoos awwaalame sana awwaalanii bakka sanatti immoo kosiin akka gatamu, wantoonni xuraaf jibbisiisaan akka gatamu labsii baasanii murteessan itti walii galanii. Namoonni fannoo gooftaa tuqanii qaqqabatanii waan fayyaniif, dhukkuba isaaniirraa waan fayyaniif, yaaddoo isaaniirraa waan bilisummaa argataniif hammeenya makanaa qopheessan. Waggaa 300 oliif fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos awwaalamee ture. Akkuma seenaan mana kiristaanaa keenyaa nutti himu, akkuma waa'ee dubbii fannoo irratti beeknu. Egaa adeemsa kan hundumaa booddee kiristaanota baay'eedhaaf waa'een fannoo gooftaa keenya awwaalamuu isaan dhiphise, isaan gidirse. Maaliif akkattaa kan jedhu waa'ee dhugaa kanaatiif kiristaanonni baay'een hin dhiphatan. Waa'ee argamiinsa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duukaa waa'ee mootittii guddoo kabajamtu mootittii Ileeniitu yaadatama. Guyyaa har'aa akkuma yeroo karaa adda addaa dhageenyu Qustantiniyaa keessa kan jiraataa turte mootittii Ileeniin waa'ee fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa ishee dhiphisu barbaacha fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jecha Qustantiniyaadhaa kaatee gara Yerusaalemiin deemte. Sababiin isaa fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos kanaan abdatte wareega guddaa wareegde waan baay'ee milkooftee waan beektuuf seenaan isaa dheeraadha. Gara qabiyyee keenyaatti gabaabsuuf jecha garuu gabaabsinee haasofna. Fannoo Yesuus Kiristoosii jaalala fannoo Yesuus Kiristoos akkamiin argachuu danda'a jettee adeemsa guddaa deemte. Baay'ees dhamaate. Namoota hedduu iyyaafatte. Oomaa odeeffannoo argachuu gaafa dadhabdu Waaqayyo ajaa'iba isaatiin maanguddoo kabajamaa tokko isheedhaaf kaasa. Maanguddoon kunis gara isheetti dhufee gaara akkamii irratti akka awwaalamee jiru iyyaafannaa isheetiin booda Kiraakoos namni jedhamu maanguddoon tokko ishee gorse. Gaarreen naannoo Yerusaalem jiraatan kana keessaa tokko irratti akka awwaalame seenaadhaan hin dubbatama isheedhaan jedhe. Seenaadhaan hin haasa'ama hin dubbatama. Kanaaf immoo karaa gabaabaa jedhee Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan jirreen kanarra bulee innis nama kamiyyuu hin dhamaasin ofii keetis hin dhamahin damaraa walitti qabi. Damaraa kan jedhu jecha Gi'iziiti. Dammare aandaa darrage tokko godhe walitti dabale kan jedhu kana jechuu barbaadameeti. Mukeen jiidhaa gogaa walitti qabeetu walitti qabdee ixaanatti gootee aarri ixaanaa immoo gara samiitti gaafa ol ba'u fannoon gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos kan irra jirutti deebi'ee sagadee agarsiise. Galanni bara baraa uumaa keenyaaf haa ta'u. Amma hin argame. Bakki fannoon Yesuus Kiristoos jiru hin tilmaamame bakki isaan argamuu danda'e. Yoona kana fulbaana gaafa bultii 17 qonni isaa jalqabame. Fannoo Kiristoos Yesuus Kiristoosii barbaaduudhaan yeroo dheeraa booddee eega qotanii booddee Bitooteessa gaafa 10 fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos argame. Kana yaadachuudhaan har'as manni kiristaanaa keenya seenaa kana yaadatte fulbaana gaafa 16 damaraa seera damaraa kana raawwatti. Chibboo qopheessiteetu adeemsa manni kiristaanaa keenya dabarse waa'ee argamuu fannoo gooftaa kanaa kan karaa adda addaatiin dabarsiti. Sana yaadachuudhaaf seenaa sana karaa adda addaa kaafti. Nuyi har'agaa seenaa kana kaasuudhaanis fannoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos dhunganne of mallatteessine karaa adda addaa kabajaa oolla. Karaa adda addaa waa'ee fannoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin kaasaa oolla. Kadhannaa kamiinuu gaafa geggeessitu manni kiristaanaa keenya galgala irraa kaatee aga ganamaatti yeroo kamiyyuu qulqulluu eega jedhame booddee siraata waazeemaa yookaan kadhata galgalaa irrattis yeroo seera qulqulleessaa yookaan kadhata qiddaasee irrattis kadhata waadaa yookaan kadhata kidaanii irrattis fannoo utuun fayyadamin manni kiristaanaa keenyaa kan raawwatu tokkoyyuu hin qabdu. Tokkoyyuu kan agarsiistu hin qabdu. Fannoo fayyadamtee waan hundumaa raawwatti. Kana akka qulqullaayichi abbaan keenya Daawit jedhe faarsaa 59 lakkoofsa 4 gubbaarratti yookaan 60 lakkoofsa 4 gubbaarratti xiyya jalaa akka miliqaniif warri sodaataniif mallattoo kennite akka inni jedhe. Mallattoo kana fayyadamte kadhannaa hundumaa geggeessiti.
Mallattoo kana fayyadamtee kadhannaa hundumaa raawwatti. Waa'ee fannoo kana gaafa kaasnu garuu fannoo Yesuus Kiristoos kana gaafa kaasnu garuu namoota baay'eetti akka malee kan hiikkatan hin jiru. Maarree qulqullaa Phaawulos akkuma jedhe ergaa isaa gara warra Qorontositti erge isa duraa boqonnaa 1:18 gubbaatti waa'een fannoo warra badanii fi gowwummaadha. Nuyiif garuu humna Waaqayyooti akka jedhe. Jechi fannoo warra badaniif gowwummaa. Nuyiif garuu humna Waaqayyooti jedhe. Eeyyee kiristaanotni warri tawaahidootti amannu humna Waaqayyooti. Fannoon humnadha. Humnatu ittiin argama. Humna keenya fayyisaa lubbuu keenyaati. Alaabaa bilisummaa keenyaati jettee manni kiristaanaa keenyaa waa'ee fannoo akka ittiin dubbatti. Egaa kana jennee baay'een har'a mallattoo isaas kan jibban jiru, ergama isaas kan jibban jiru. Fannoo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos mallattoo isaas kan hin fudhanne jiru, ergama isaas kan morman jiru. Fannoon mallattoon isaa kan arginu kanaa fi ergama of danda'as qaba. Waa'ee kana gaggabaabsinee kaasnee barumsa keenya guduunfuudhaaf yaalla. Akkuma kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jiru, abbaan keenya qulqullaa'oo Phaawulosiin kan barreesse ergaa isaa gara Filiphisiyoositti boqonnaa 3:18 gubbaa irratti baay'een fannoo Kiristoosiif diina ta'anii deddeebi'u. Waa'ee isaanii yeroo baay'een isinitti hime, amma garuu bu'aan isinitti himaa jedhe. Dhumi isaanii badiisa. Garaan isaanii waaqa isaanii, yaadi isaaniis kan lafarraati akkuma inni jedhe. Nuyi garuu baay'een fannoo Kiristoosiif diina ta'anii yoo deddeebi'anis mallattoo isaatiifis ergama isaatiifis ilmaan tawaahidoo garuu fannoo Kiristoosiif baay'een diina ta'anii yoo deddeebi'anis nuyi garuu fannoo Kiristoos kabaja akka qabu, bu'aa akka buusu itti dhimma baana, itti fayyadamna, akka nu fayyadu beenneetu itti maayii baana, itti dhimma baana. Mallattoo Waaqayyoo irraa nuuf kenname waan ta'eef, mallattoo ittiin du'a jala oollu waan ta'eef, mallattoo ittiin diinni keenya daabiloositti injifatame, nummoo bilisummaan keenyatti labsame waan ta'eef hin kabajna. Akkuma mootummaan tokko alaabaa isaaf kabaja guddaa qabu. Alaabaan kiristaanotaa fannoo Yesuus Kiristoosidha. Alaabaan kiristaanotaa fannoo Yesuus Kiristoos dhiigii isaa irratti dhangala'e, lafeen isaa irratti cabe, foon isaa irratti burkutaa'e fannoo Yesuus Kiristoos waan ta'eef. Haa ta'uutii garuu fannoo Yesuus Kiristoos ofii mallatteessine uffata keenya irratti bareedina isaa hojjetanne, mana keenya irratti godhanne, mana qulqullummaa keenya irratti godhanne, kabajaaf jaalala isaa dhunganne, abboota keenya luboota irraa fudhanne, baay'een keenya fannoo Kiristoosiif jaalala guddaa akka qabnu hin beekama. Mee garuu meeqan keenyatu ergama fannootiifis xiyyeeffannoo kennaa jira laata? Fannoon ergama of danda'a qaba. Fannoon mallattoo isaa fudhannee jirra. Ergama isaa kan dagannee jiru garuu baay'ee keenyatu jira. Baay'een keenya mallattoodhaaf fannoo qabanneerra, ergama isaa garuu daganneerra. Maanni ergamni fannoo kan jedhu kana gaggabaabsinee qabxii tokko lama kaasna. Ergamni fannoo inni tokkoffaan gadoof qabiinsa yookaan ajajamuudha. Waaqni keenya Yesuus Kiristoos mootiin moototaa waaqa waaqotaa ta'eetu jiru Beeteleemitti dallaa horiitti dhalate. Harka barataas harka Yohaannisitti cuuphame. Kana qofaa miti. Ilmoo harreerra taa'ee Yerusaalemiin deeme otoo wantoota geejjiba filatamoo danda'u fayyadamuu danda'u. Bishaaniin cuuphame. Waan nama hundumaa biratti argamuu danda'u. Gadoof qabiinsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalaa. Miila barattoota isaatii dhiqee guyyaa gaafa borumtii fannifamuuf jiru. Gadi taa'ee miila barattoota isaatii jilbeenfatee miila barataa isaa miice ilaalaa. Akkuma kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jiru. Ergaa abbaa keenya qulqullaa'aan Phaawulos barreesse gara Filiphisiyoositti boqonnaa 2:6 gubbaa irratti akkas jedha. Abbaaf hafuura qulqulluu waliin walqixa ta'ee osoo jiru du'a fooniitiif ajajamaa ta'e jedhe. Du'a fooniif ajajamaa ta'e abbaaf ilmaa wajjin walqixatu ta'ee jiru jedhe. Ilaalaa. Nu garuu fannoo jechuun gadoof qabiinsa ta'ee otoo jiru akka malee amala kana keessaa baanee jirra. Waan tokko gochuu kan hin dandeenye barumsa sadarkaa tokko yoo fooyyeffanne, digirii tokko lama yoo qabaanne, PhD yoo qabaanne, beekumsa gatee yoo arganne akka malee ergama fannoo jalaa baanee ol of qabiinsaan jiraanna. Mee ilaalaa waan tokko gochuu hin dandeenyu humna tokko iyyuu hin qabne. Waan xiqqootu nu ga'a. Maaltu ol of nu kaasa? Waan xiqqoo yoo beekne akka malee kan taanu ergama fannoo irraa adda baanee kan jiraannu. Fannoon ergama isaa akka soomina ta'eetu jiru, gadoof qabiinsa ta'eetu jiru, ajajamuu ta'eetu jiru, kanarraa adda baanee kan jirru garuu baay'ee keenyatu jira. Waaqayyoo hubannaa isaa nuu kennuun eeyyama jaalala isaa nuuf haa ta'u. Of tolummaa keessa jiraanna taanaan jireenya fannoo keessaa baanee jirra.
Fannoo jechuun gad of qabiinsa waan ta'eef. Inni lammaffaan ergamni fannoo obsadha. Rakkoo obsuu barbaachisa. Dhiphina keessatti obsuu barbaachisa. Inni Iyesuus Kiristoos du'a waan obseef. Fannoo baachuu keenyaan lolatu jira. Fannoo baattanii deddeebuu keenyaan lolatu jira. Kana obsuu barbaachisa. Balleessaa malee akka nama badii qabutti, akka nama rakkoo qabutti, akka nama cubbuu qabutti fannifame. Kana hundumaa garuu hin obse. Kitaaba qulqulluu irratti akka barreeffame ergaa abbaa keenya qulqullaa Phexros isa tokkoffaa boqonnaa 2:21 kaane kan isin waamamtan kanaafi Kiristoos immoo isiniif dhiphate faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenne akka inni jedhe. Inni yommuu arrabsame deebi'ee isaa hin arrabsine jedhe. Inni yommuu arrabsame deebi'ee hin arrabsine. Yommuu dhiphates Waaqayyo isa firdii qajeelaa fardutti kennate malee warra isa dhiphisan sana hin doorsifne jedhe. Nuyi cubbuu jalaa duune qajeelinaan akka jiraannuufis gara kanatti nu waame jedhe. Qajeelinaan akka jiraannu Waaqayyo nu gargaaru. Kanaaf rakkoo keessatti obsaa. Gidiraa keessatti obsaa. Kiristaanummaan adeemsa fannoo irraati. Kiristaanummaan jireenya fannoo irraati. Akkasumatti qormaatatu jira fannoo baachuudhaaf. Lolatu jira fannoo sirratti ilaalee hafuurri hamaan namarra buufatee kan si lolu baay'eedha. Tarii daandii keenya irratti wanti qoyyoo nu mudate ani lammaffatee akkasiin godhu gara mana kiristaanaa iyyuu hin deemu lammaffatiin soomu hin sagadu hin kadhadhu jennee gungumna taanaan waa'een fannoo nu hin galle. Waa'een fannoo baachuu nu hin galle akkas taanaan akkuma jaalala fannoo qabnu sana ergama isaatiifis fannoo gaafan baadhee rakkinni kun jira jennee amannu kiristaanotaa. Fannoo gaafan baadhee qorumsi kun jira jennee amannu kiristaanotaa. Kiristaanummaan jireenya fannoo waan ta'eef rakkina obsaa. Abdii guddaa waan fuula keessan dura jiruuf abbaan keenya qulqullaan Phaawulos akkas jedhamti. Ergaa isaa gara Roomaatti barreesse boqonnaa 12:12 gubbaa. Abdii qabdanitti gammadaa Waaqayyoon kadhachuuttis cimaa jedha. Rakkina immoo obsaa jedha. Kanaaf obsaa kiristaanotaa. Waaqayyo obsaan akka deddeebinu hundumaa keenya nu gargaaru. Inni kan biraan inni sadaffaan dhiifama gochuudha. Namoonni tokko tokko kanarraa faallaa yeroo deddeebinu argina. Ergamni fannoo inni tokko garuu maal dhiifama gochuudha. Yaa abbaa koo waan godhan hin beekanii isaaniif dhiisi jedhe. Waan godhan hin beekanii. Silaa waan godhaa jirru hin beennu nuuf dhiisi jechuun kan isaan irra ture. Inni garuu maal jedhe? Yaa abbaa koo waan godhan hin beekanii isaaniif dhiisi jedhe. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos. Daaqonichi jalqabaa Isxifaanos akkas jedheera bara. Waan godhaa jiran hin beekan yaa abbaa isaaniif dhiisi jedhe. Daaqonii dhugaa warra sajjeesaniif jaalala kan kadhatu. Warra dhagaan isa miidhaa jiraniif araara kan kadhatu, dhiifama kan kadhatu. Akkas jedhee waa isaaniitiif nageenya kadhate. Kiristaanummaan otoo miidhamtu dhiifama gochuudha. Otoo du'i isarra ga'aa jiru Waaqayyo isaaniif dhiisi jettee diinaaf kadhachuudha. Fira qofaa miti diina keef kadhachuudha. Kanaaf fannoo baachaa fira kee caalaa diina keef iyyuu akka kadhattu waan si giddisiisu waan nu dirqamsiisuuf. Fannoo baachuun nama hundumaaf akka dhimminu waan nu dirqamsiisuuf jireenya fannoo duukaa jaalala fannoo duukaa ergama fannoo kana geenye akka jiraannu Waaqayyo nu gargaaru. Inni kan biraan fannoo baachuun ergamni isaa cubbuudhaaf du'anii qulqullummaaf jiraachuudha. Ergaa abbaa keenya qulqullaa Phexros isa duraa boqonnaa 2:24 gubbaatti cubbuu jalaa duunee qulqullummaaf akka jiraannuuf maal jalaa duunee cubbuu jalaa duunee qulqullummaaf akka jiraannuuf cubbuu dhaga'uu diduu jireenya cubbuu jibbuudha. Fannoo baachuun kiristaanotaa ergamni fannoo kanadha. Hiyyeessa miidhaa, dhugnee machaa'aa, murtii jal'isaa, hammeenya godhaa, soba dubbachaa fannoo Yesuus Kiristoos baanne hammam akka ulfaatu laala. Baay'een keenya cubbuudhaaf jiraannee qulqullummaaf duunee jirra. Faallaa nuti ta'ee jira. Kan ta'uun irra ture cubbuudhaaf duunee qulqullummaaf jiraachuu ta'eetu jiru. Nuun garuu baay'een keenya cubbuudhaaf jiraanneerra. Qulqullummaadhaaf immoo duuneerra. Waaqayyo jireenya akkasii keessaa hundumaa keenya nu haa baasu. Maaloo fannoo yommuu kabajnu gufuu fannoo taanee kan kabajneef gufuu fannoo taanee kan deddeebineef jabaannee kadhachuun gaariidha. Jabaannee deddeebi'uun gaariidha. Inni kan biraan jaalala. Mallattoo fannoo gaafa qabannu ergamni fannoo immoo jaalala ta'uusaa beekuun gaariidha. Nama jaalalaan hin jiraanne taane jaalala fannoo qabna jechuun waan hin danda'amneef. Sababni isaa jechi fannoo guutummaan isaa jaalala. Ergamni fannoo guutummaan isaa jaalala wanta ta'eef
Abbaan keenya qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara Roomeetti erge boqonnaa 5:8 gubbaarratti nuun cubbamtoota taaneessuu jirru Kiristoos nuuf du'uu isaatiin hammam akka nu jaallatu agarsiisee jedhe. Nuuf kan hin malle nuuf godhe kaa. Isayyuu cubbuu kan hin qabnetu cubbamtootaaf du'e. Hammam akka nu jaallatu waan agarsiiseef jaalalli karaa baay'een ibsama. Kennaadhaan ibsama. Of kennuudhaan ibsama. Aarsaadhaan ibsama. Karaa adda addaa ibsuun hin dandeenye. Waaqni keenya garuu kan bakka hin bu'amne nuyi cubbamoota kanaaf lubbuu isaa kenne. Lubbuu bakka bu'iinsa hin qabneen anaaf isiniif kenne. Nuuf garuu hammam jaalala waliif qabna. Jaalala addunyaarraa dhibuu miti rakkina kan ta'e har'a. Ergamni fannoo hammam lafa ga'ee jira ree. Fannoo ergama malee qabachuun hin danda'amu. Fannoo ergama malee baachuun hin danda'amu. Jireenya fannootti milkaa'uudhaaf fannoo Yesuus Kiristoos ergama isaatii yoo baanne kiristaanummaan milkaa'a. Kiristaanummaa keessa jirru kana milkeessuudhaaf fannoo baattanii akkuma jirtan ergama fannoon barbaadu wajjin baadhaa. Jireenya keenyatti akka milkoofnu. Waa'ee seenaa fannoo gaafa kaafnu har'a jaalalaan hin jirru taanaan haaloo baannee jirra taanaan akkasumaan dadhabaa jira kiristaanotaa. Waaqayyoon hundumaa keenya nu haa gargaaru. Warra nu jaallataniif qofa miti. Warra nu jibbaniif illee jaalala qabaachuu barbaachisa. Garuu nuyi jireenya keenya ilaalaa. Waa'ee warra nu jibbanii dhiisaa. Warruma nu jaallataniif iyyuu jaalala hammamii akka qabnu. Warra nu jaallataniif iyyuu hin jaallannu. Tokkoon keenya immoo maal jenna? Ani hin beeku. Nama kana gaafan argu iji koo dhiiga uffata kan jennu jirra. Fuuluma isaa sababa isaan beeku arguu na jibbisiisa kan jennu jirra. Otoo man nama kana arguu baadhee sababa garuu hin beeku jenna. Yesuus Kiristoos garuu sababa malee naaf isin jaallate. Sababa ittiin nu jibbutu meeqa jiru? Kana hundumaa malee garuu akkasumaan nu jaallate. Akkasumaan lubbuu isaa nuuf kenne. Nuun garuu maal jenna? Sababa malee jibbina. Qooda sababa malee jibbinu. Sababa tu dhiyeessinillee gaarii garuu sababa hin qabnu. Akkasumatti hin jibba kan jennu baay'ee keenyatti jira. Egaa lammii koo, egaa firoota koo, hafuura akkamiiti? Hafuurri lammii keenya nu jibbisiisu. Hafuura akkamiiti? Hafuurri obboleessa keenya nu jibbisiisu. Sababa tokko malee fuula isaa arguun jibba jennee kan of abaarru. Waaqumti naaf fadhiisu malee kan jennee jalqabnu. Waaqayyo naaf fadhiisu malee nama kanattuun arguu baadhee jennee kan kakannu jirra. Waaqayyo nutti araaramu. Jireenya akkasii keessa jiraata. Wal hiddaa wal nyaachaa fannoo kabajuun bu'aa maalii qabare? Dabarsinee wallaataa ergama fannoo lafatti ganne kiristaanummaan akkanattiin hin milkaa'u. Kiristaanummaa keessa jiru kana milkeessuudhaaf fannoo jaalala isaa qabaanne ergama isaatii wajjin akka raawwannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Akkuma har'a damaraa ta'e, akkuma damaraa kanaan ifi damaraa kanaa ifi chibboo kanaa mul'atu, ifi jaalala keenyaas bahee mul'atu kaarra. Ifi tokkummaa keenyaas bahee mul'atu. Har'a muka jiidhaaf muka gogaa walitti daballee tokkummeessine. Wal qeequuf wal ceepha'uu dhiifne, inni kun beekaa inni kun wal dhaalaa jechuu dhiifne, tokkummaadhaan deebine ifni tokkummaa keenya ol bahee mul'atu kaa. Jaalalli keenya ol bahee mul'atu kaa. Addunyaatti mul'atu kaa. Akka kanatti yoo walii wajjin deddeebine kiristaanummaan milkaa'uu danda'a. Mee kottaa tokko taanee ifnu. Mee kottaa tokko taanee deddeebinu. Barri itti nu wal qoodaa turre hin ga'a. Barri itti wal ciniinaa turre wal nyaataa turre hin ga'a kiristaanotaa. Har'a gaafa kabajnu, fannoo gaafa kabajnu akka ittiin haa kabajnu. Egaa barumsa keenya kanaan waa'ee fannoof ergama fannoo ilaallee jirra. Jireenya dhageenya kanaan mallattoo isa nuuf kenname xiyya jala akka miliqaniif warra si sodaataniif mallattoo kennite abbaan keenya Daawit akka jedhe mallattoo kanatti fayyadamne diina keenya sanurraa Kiristoos Yesuus Waaqni keenya nurraa qolate sana nus ergama fannoo hojiittiinne diina keenya ofirraa dhorkine ofirraa qolanne mootummaa isaaf akka qophoofnu Waaqni gurguddoota abboota keenya Waaqni gurguddoota haadholii keenya hundumaa keenya nu haa gargaaru. Ayyaana kana ayyaana eebbaa, ayyaana jaalala, ayyaana milkaa'insaa Waaqni abboota keenyaa nuuf haa godhu. Kadhannaa isheen kan nama daganne haadhi Waaqayyo durba maarami kadhannaa ishee surraa isheef suga isheen nu wajjin haa taatu kadhannaan qulqulloota tolootaa hunda keenya irraa bulu Waaqayyo nu haa tursu. Wasbaata ለእግዚአብሔር Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Aba buharra borbiyo duma